Deemtaa dhaabbadhu. Wajjallummaati. Wajjallaa. Mataa kiyya. Ulaan alaa sana ulaan alaa cufaa jirti deebisi. Alla mataa na dhiigi. Rakkoon feetee yoo dhufte wanni duuba nu deebisaa hin jirtu. Waliin qooddannaa daawwattoota keenya qaqqaaliif gaarii isinillee gaa. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kabajamtoota daawwattoota keenya kunoo as geenye gaa'ee Abdallaas kunoo amma qoonqoo ja'a qoonqoo waa hedduu nyaatu namni sammuun isaa bakka qoonqoo hin jirre qoonqoo kuma qabu mee gama dachaasin isin dabarsaa sana dabarsaa. Assalaamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Jira jirtu kabajamtoota hordoftoota daawwattoota keenya akkam eegabdanii akkasii eegabdanii isin irraa qabna gaanii dhigaa nuti nageenya keenya gabade bubbuleeti jira. Saniifuu gaa obboleessa keenya Abdallaan akkuma badee turee harkine alhamdulillahi rabbil aalamiin mana galchinee amma qoonqoos nyaachifnee mana kana keessaa xiqqisha kunoo walii gaffii jira. Maaliif gaa yeroo takka takka hiika abbanaa asumarra rafaa asumatti gartee miti yeroo takka takka ammaas itti kaati. Gizee itti kaati san gartee miti yoo sossoban malee lolaa fi kana kana wannan jedhu saniif sossobneetuma gartee mi hanga sheetiki sun itti dhuftu akkatti waan kana falatti godhu jirraa saniifuu gaa obboleeyyan kiyya maal jee waan takka gartee mi akkaan keessa isin ibsu hin beeku namni gaa sammuun fayyaa hin qabne ni beeytanii nama gartee hiriyaa mataan matummaan nagaatu yoo dhukkubee hangam takka akka gartee miti qalbiin nama cabtu ni beeytanii unkaan kun kan siriin itti godhamtee gartee mitiif wallaalee tanamaa keessaa achi bee gartee miti harka rabbii jiru kun maal jee hangam takka hanga nama rifachiisuu fi hangam takka akka nama yaachisu ni beeytanii. Saniif hedduu takka hedduu takka gartee miti waan biizii nu godhu jiru keessaa nama tokko amma gaa gizee nyaatee quufee akka lubbuun isaa fedhe ta'a waan takka. Allah yaa Rabbi. Ayyee kottaa taa'e kottaa taa'e akkuma fedhe ta'e kottaa taa'e bakkuma lubbuun teessi fedhe. Abdallah. Kottaa. Asuma taa'e. Asuma taa'e. Hiiki dura dhagaa Geessin hojii. Ta'i. Taa'ee. dhagaa dhagaa Siima kan dura na qabe sun. laalaa miti kottaa. Maal? Isaa miti mucaa kaanii dha'uuf deemne isaan. Ho, ho. Gabbaanii dhoyne soosanu. An diimaadha bara. Siimi. An diimaadha bara. Diimaa naa. Eh. Taa'e taa'e. Faranjii kana kan dura na qabe sun. Laa naa Si. miti mucaa kaanii. Dha'uuf deemne naa Nyaadhu. Nyaadhu. Waan kun beelaa si jiraame? Nyaadhu. Taa'e ati numarraa gataa. Nyaadhu. Laa achi mana san keessatti deddeema nyaadhu. Nyaadhu fixi hangaa hoggaa nyaatee fitte. Ho. Ho nyaadhu kanallee nyaadhu oolu. Allah fedhiyaa. Nyaadhu. Kanaaf. Hoggaa nyaattee fitte. Hoggaa beelti si qabde. Naa michiin si fida. Mana diimaa gadi deeme. Beera sadii inni chiiru sadii beekaadha. Beera sadii sadii nyaadhu. Niin bitaadha. Akkasii daawwattoota keenya gisee nyaatee quufes mana keessa fiigaa gisee gadi akkasuma nu dhawaa waa irra laallu uleen sa'aatii ammaa dhawamne tun nuti nuuf ispoortuma nagaa nu keessa gadi hin bu'u. Otoo wallahi Abdullah haraam haraam. Wayne mi'aawaa. Akka isin daawwattoota keenya dhukkubni dhibeen akka nama hin goone hin qabdu. Abdalluma duraan fayyaa qabu kan isin beektan sani har'a daaraa fuudhee yeroo nyaatu. Hin fidadha. Siiriin tun Ahmed ala gabbas. adawwii. Ahmed ala gabbas. Wanta kan. Koma kowwen Hiriyaama. sima. Kowwen sima. Dala. La. Asuma deebisiin. Hin nyaadhaa Achuma deebisaa nyaatuti. Deebisiin. Achuma deebisa iyyee. Yaani deebisa. Achuma Hin nyaadhaa deebisiin. deebisee kunoo deebisa. Achuma deebisi hoo. Achuma deebisi. Eh. Taa'ee kaa. Hin fidadhee tinu. Ayyaa. Ulaa qolloftee miti. Khalaas garuu na kulis ulaan qulfidhaa miti. Tagatii kolfee. Ayyee. Lammii sana garee. Ulaan cufaadhaa miti. Tagatii cufaadhaa. Harka tokko illee na kulis. Akkas egaa daawwattoota keenya gaarii gaarii jechuudha. Ammallee asirratti jechuudha. Amma namni haareenis silaa itti dhufee qaalii nama haareen godhu nama haareen gisee arke mushaakila godha. Daranuu. Daranuu mushaakila godha. Maaliif gisee naan ammaas hin jirre diimaa naayamaa jaa ni jeeqa ammaas. Diimaa naayamtan malee ijaa asitti isaanuma kana hundaa jeeqa akkasitti egaa yoo roon itti dhufe hanga ta'ullee taatu gartee xiqqishoon tasgabbaa'a. Maaliif suuta gartee miti akka fedhe hojii waan barbaadduun gaafadhaanii waan inni barbaadu hunda yoo na gaafate waa hundaan godhaa fi xiqqishuma takka yoo na sin jiraanne diimaa na isi gira diimaa jee halkan saa meeqa hunda gartee mi dawwalanii riba irraa na kaasanii akkasitti gaa kunoo akkuma agartan kana. Hay. Kai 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 this kai kai Hogga. kai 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 Hin karaa bidu. kai afaan jiru wayi lafaa kai mana kana lafaa kai. Hayyee nafta hottu hin sima. Hayyee kai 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 khalas kai Honni hafta. kai Jaartii jaartii sadii Abdallaa qaba. taa'iqa. kai. Jaartii sadii Jaartii qaba. takka Fedhu hin fedhu kai kai. Jaartii sadii. Fedhu kai. Hotta jaa. Hayyee kaa deema. Hoggaan isin jedhu Kai kai hogga suuta. kai. Yaa Rabbi mana dhiise kaa. Hot hot. Dhiisi. Abdallaa taa'i. Taa'i. Nyaata siif hin amma as taa'i. Haftee mee? Ati kee gamas taa'e mee? Hoo. Hirribni si hoo achi deemee rabna. Nyaanni ati naa kennitu sun akkeetti na jira. Waan hundaa si jibbisiisu jira. Ciisee asuma ciise. Taa'i. Bishaan si fidu nyaata nyaata ni fedha. Quuftee. Amsoolaa keessa naa uffise. Uunoo cuma bareedu nama malee kanaan Misi gamas Maammed achi gamas xiqqoo haatas gabbaa koo gamas geessin achi rasaa rafu. Akkasii kabajamtoota daawwattoota keenyaa. Dhufan dhufan dhufan. Eenyu faana? Ah. Daawwattoota keenyaa wanti inni keessa jiru gaa waan jabdu waan addaati du'aa teessee. Yaa na qabi na qabi laphee ta'e onnee ta'e na qabi. Akka nu wajjin Na nu jabeessi. gargaartan rabbi wajjin taatanii akka nu gargaartan isin Na jenna qabi na daawwattoota dhukkuba. keenya. Nu faana turaa nuti halkan Onnee ta'e gubbaa akka ta'aa yaa diimaa yaa diimaa as na qabi yaa diimaa. Ajjeeyyee sin qaba. Akkitti as lama waliin na qabi. Eeyyo onnee tana na dhukkubara. Way onnee tana gubbaa jiran laa onnee tana gubbaa jiran. Jabeessi jabeessi. Way diimaa way diimaa way diimaa way diimaa manni kun illee inni ogwaa eegin deema. Laa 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 hin deema eegin. Mana keenya sanitti. Wajjaana wajjaana. Mana keenya sanii dhaqaa mana keenya sanii dhaqaa. Way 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 ni ajooyti way ni ajooyti ah. Way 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 ni ajooyti. Ah way ni ajooyti. Yaa way liinaan ni Akkasii ajooyti kabajamtoota daawwattoota keenyaa ni yaa. agartanii nutis dilana garaatti jabaannee taa'uu qofa osoo hin taane Way liinaan ni ni beektan ajooyti. rakkoo jirtus isin himne jirra viidiyoo liinaa irratti haasofne jirra. Way liinaa jettee liinaan ni ajooyti yaa Gisee obboleessa. barbaadu sun dubbanne jirra. Sheetichi an biiziidha jee waa gara jabeenyaa fi miti kaniin dila kana isin Liinaan ni jalaa jiru. ajooyti. Gara jabeenya isinitti hin fakkaatin Kai ani nama deemet. hundaafuu Kai ni deemet. dhaabbadha. Ani ilma Oromoo tokkoof nama Musliima ta'e tokkoof ni dhaabbadha. Waa gara jabeenyaa fi miti maallaqa kiyyaaf jeetiin kanneen olii gad deemu jiru dhimma Oromummaatii fi dhiiga Muslimummaatiitu na oofa. Hojii xiyya hojjetadhe. Kai kai deem kai deem kai gandee warra liinaatti deemat kai deem deem deemiin jee bar deem hayyee deem bayi deem Akkasii waan fedhee waan godhee nuti amma isarra ilaallu jechuudha. Maaliin siif damee? Hojii xiyya ooleetiin galgala galaa jechuudha. Galgala yeroo gale an gama dhimma namaatiin jira malee an hojiin xiyya waan kanaa miti. Hojiin kiyya laal onnee quraana tana qara'ee nu oowwalaa sirrii bishaan qabbanaa si ana fidde. hojii biyya ambaa waan jiruuf hojjetataa ooleetiin galgala gala. Narra laayina waan jiru. Nu ibsee jira. Haala kanaan akkam jennu hojii ta'eedhaa fi hojjannaa namni biyya kanatti hojii dalagaa qabu irraa hojii dhabe akkasii ta'u. Diimaa kee ijoollee sayyaas ijoollee ijoollee tana niin qala yoon gabbee. Naman jeeqin waa hunda naasii godha. Ablee tiisa illee liinaa irraa naa fuudha ablee tiisa liinaa harkaa qabaame. Lakki. Ablee tiisa liinaa irraa naa fuudha niin qala ijoollee biraa tana jirtu tanaan dhugaan gabbee. Bakka eessa keessatti? Si harka si harkaa qaba. Isii liinaa bira ableen tii. Laa liinaa. Niin qala niin qala diimaa niin qala kai. Laa nam tokko illee tukun. Dhagigaa. Ayyee khayra naa fuudha niin qala. Siifin raafiti waan barbaadu. Ajaansi asin dhufu jirti kai deemis jiin isii liin ulaa Isiin dure. asin jirtu. Ulaa dure deddeemu jirti kai deemu. Yaami wayi. Hin jirtu isin. Dhufu jirti kai deemu Hin jirti. jirtu isin fagoo jirti. Hoggaa dhageeffadhu kanaas simaa. Khalaas niin deema eegan. Deemtaa dhaabdu. Hojjannummaati. Wayyaa. Mataa kiyya. Ulaan alaa sana ulaan alaa cufaa jirti dhisi. Anna mataa na dhiibe. Daawwattoota keenya gabbee fiigee na gubbaan ba'ee jilbaa mataa keessatti mataa na baname. Adii waan rakkoon qabdu. Akkas daawwattoota keenya gabbee ulaan gatii cufa garuu tokko dhufaadha banaadha har tokko naqu qulfii harkaa hin qaba waan ta'eef. Yaa ameeti maladee malli kam keetichi musan harkumaan hin qabnee fituu bira jirraan. Wallaahi. Ani waan takka tanin silaamu gartee gizeen ana sin jirreessi hoggaan ana sin jirreessi ulaa akka tasaatti illee taatanii gartee miti banaa dhiistanii hin deemina. Gizeen haajaa magaalaa dhaquun qulfii keessatti hin deemu. Akka har'aa kanatti ulaa banaa dhiistanii akka inni harka tokko illee sin deemne waan biraati miti. Yoo kee amma akka tasaa karaarra gabbee yookaan makiinaan dha'uu dandeessi. Yookaan gartee miti nama dhee arabni gartee araba dhee Yookaan dhala Arabaatti utaalee Arabni miidhuu danda'a. Yookaan ijoollee Arabaa dhahee Arabni dhahuu danda'a. Yookaan makiinaa jala seenuu danda'a. Saniif yeruma fe'ee ta'u taanaan gisee nama ganama bakka hojii deemus ta'e atis mana kana gartee miti nama jirutti illee hundatti illee dhaami nam tokko illee gartee miti ulaa banaa dhiisanii akka hin deemne waan isin jabaamati. Akka har'aan tanaa kanafatti barbaadaan namni hedduu takka namni nama yaachisa. Saniif taanaan gartee miti waan hedduu takka nama jeequ keessa isaa akkana jiru kana hidhabame jechuun ammaas nama hedduu rakkisti. Achiin dhaqaa asiin dhaqaa addaan hin beeku waan ta'eef maaliif gaa namni kun osoo hin beekee dhugaadha achi dhaqu beekta. Amma immoo bakka dhaquu fi bakka dhiisu waan hin beekneef taniin si dhaammatu keessa isii kana bicha ulaa kana bicha akka inni gadi hin baane jabeessa eega. Ammas takka faarratti Maamud waan takka gartee miitan eegaan siin boodatti lammaffaa yoo akka tasaa Mubaarakii fi Liinaa isaa shaaraarra jiru isaanii gartee haajaadhaaf ala gabbee ol deemu yoo walitti dhufe isaan kana miidhuu danda'a. Maaliif taanaan Hin dhiisu. halkanii guyyaa wanni inni dubbatu baay'inaan Mubaarakii fi Liinaadha wanni inni dubbatu. Wanni jibbaadhaan xilaachaan isaa wanni inni gartee miti dhaadannaan isaa isaanuma jibbaa isaan hin fedhuu argaa isaanii isaan natti ajaa'anii jee hedduu takka waan dhaadachuu jiru keessaa isaan lamaani. Saniif wanni kuni waan gartee fooyyadhaati miti. Maaliif gaa siiriin gisee nama godhamtu gaa jaarsaa jaartii wal jibbisiisuudhaa fi abbaa fi ilma wal jibbisiisuudhaan akkasumatti qabeenya kee yoo qabeenya guddaa qabaatte qabeenya keetirraa si maraachanii qabeenya san dhaaluudhaaf yookaan immoo yoo jaartii qabaatte jaartii san irraa si maraachanii booda jaartii san fuudhuudhaaf wantoota bifoota hedduudhaan namni nama itti godha. Kun egaa akkuma agartamu gaa haadhaa fi ilmoo jaarsaa fi jaartii fi ilmoodha jechuudha wanni kun kan irra godhamte. Akkasitti isaan addaan facaasuudhaaf isaan bittinneessuudhaaf duraanuu akkuma gartee bittinnoonee biyyaan baa keessa jirrutti ammallee biyya lammaffaa biyya baqaa lammaffaa kana keessatti kunoo wantoonni akkanaa kun irratti hojjetamtee siirii tan itti godhanii jechuudha kunoo maraachaniif wallaalchisanii halkanii guyyaa daaraa harkuus wama arge waan gartee lubbuun isaa nyaadhu ittiin san takka ta bira kutuun qabu. Fincaan illee yoo arke yoo aadaanni fincaanamee kan jiru harka inni irraa if duuban deebi'u maaliif wama jiila qabu yoo taate if duuban deebi'u jechuudha. Saniif saniif gaa daawwattoota keenya qaqqaalii fi gaarii inshaallah hanganumaan isin hin jaa waan isin hin jiru hin qabu du'aayii teessanii nu cina dhaabbadhaan isin jaa har'a akkasumatti dhaabbadha. Assalaamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Duraatti wajjin jirran sin jaa rakkoon feetee yoo dhufte wanni duuba nu deebisaa hin jirtu waliin qooddannaa daawwattoota keenya qaqqaalii fi gaarii isinillee gaa du'aayii teessaniin akkuma gartee duraan beekamu sanitti nu cinaa dhaabbadhaadha. Liinaan gaa'ibsitee jirti. Abdallaan wanna jee jira. Beekumsaan natumutti hin jiru. Ani duraan garuu beekumsaan natuma jeetti yaadu jira. Wallaalaan natumu jira inni nu. Saniifuu inshaallah gaa wanni hundi harka rabbiitii du'aa godhuu keessan hin dagatinaan isin jabbuleeyyan kiyya. Ewa amma kalees dachaas ergeetiin jira kara sheekaa sheeka fidi jeenitiin ergee jira maaliif garuu akka osoo hin fidin dhufe gaafii si gaafadhu jira tana. Kana silaa jalqabaan isinii kaasu ture daawwattoota keenya gaalfee gaarii gaarii faatuu liinaatutu waan takka takka na irraanfachiise saniif gaashee xiqqisaniillee bira deemeetiin ture. Akkasuma wantoota hedduu kan inni ijaan arkee fi kan inni gartee gurraan dhagaye hedduu waan hedduutu ture. Inumaa giseen sheexikisan bira dhaquu gaazaamaadhaaf namni kun akkanatti wal jala jaajjaa. Inumaa yeroo takka takka warroota isin online irra beektan caalaa namoonni seerii walitti godhu jiru warra offline gartee yuutuubaroota osoo hin ta'in warra gartee online hin fayyadamne baay'eetu jira. Kan dardara gartee intala dubaraarraa jaalalti qabdee siirii itti godhee gartee siiriidhaan maraachee jaartii jaarsirra fuudhee siirii maraachite. Ati walumaa galattu zahamaadhaa sheetika illee fiduu hin dandeenye ni beektanii. Xiqqoon hin bubbulaa nama hedduu si dura jira naan jee gaasaniifin fiduu hin dandeenye daawwattoota keenya qaqqaalii gaggaarii akkumaan gaa viidiyoo xiyyaarratti isin maxxansanitti mashkuulaa sheetikaatu biiziidha waan jaamu takka gaa sanii qabadhee dhufe san silaa mata duree jalqaba irratti isin kaa'u qaba ture rifaatuutu liinaasitu kan hunda na irraanfachiise saniif abdallaalleen gaa bakka mana gartee itti qollofne san keessaa badee jechuun takka ammaan tana natti himan viidiyoo jidduudhaan istop godhee ture ulaa addaanii saniif gaa daawwattoota keenya qaalii gaggaarii amma gaalinaa wayyoo ta'e ammas karaa Abdallaa san deemuudhaaf deemna waan ta'eef inshaallah gaa Mahammad yoo yaada qabaatte gaa asirratti waan daawwattoota keenyaaf itti guutume yoo jiraatte gaafii teessi deebisi keetti yaadaan. Tolchite gaafiin tantee naa deebifte garuu ani akkaan yaadetti sheeyitichi kunis ilma namaati dalagatee dalagataa oola dalagatee jiraata na fakkaata. Akkasuma. Dhimma namaa dhukkubsatee san bira deemuu qofa osoo hin taane ifiifis dhimma biraa qaba akkaan yaadutti. Dhugaa keeti. Hojii isaa hojjetateeti sa'aatii boqonnaa qabu bakka san deema waan jedhu na dhaga'ama. Bar siimeetiin jiraate. Nama ati online irra beektu caalaa namoota ati online irratti hin beekne hedduu jiraan sin jee bara. Dubra dardara jaarsa jaartiin irratti jaarsa jaartii irra fuudhee akkasuma gaa namoota baay'ee yoo xiqqaate bara mana tokko keessatti nama 10 waliin naqanii kan seerii itti godhame jaanii tattaa'u. Tokko tokkoon keessaa gagguuratee akka nama hawaaraa namarraa buusutti takka takkaan irraa waan godhutti jira gaa daawwattoota keenya wantoota Yaadni keenaa galee waan jechi waan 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 ajaa'ibaati. Maaliif ani hedduu takkaan ustaa jirtu jira mataa kiyyaafuu yoo taate yeroo ammaa kanatti namaa hojii rabbi waliin nan kaasinii nama na kaastee immoo jira na naasinii waan.